Buuseen guyyaa har'aa obboleessaa ofii waamtee guddaatiin wayinnis dammoo muddannoon ana na muddatee balaa birashii fi ruutaadhaan siillee akka muddatu hin barbaachisu wayinnis dammoo hin barbaadu jechuudhaan dhaamsa obboleessa ofiitii dabarsitee jirti. Guyyaa darbee ruutaadhaan akkamitti eessaa dhufee akkamitti kana go'uu dandeessaa akkamitti abrishirraa ulfaa'uu dandeessaa jechuudhaan baay'ee tokko ruutadhaan walitti dubbatanii jirani. Ruutaan illee kan irraa ulfaa'ee abbaa daa'imaa kootiiti. Wannuma nama dhibu maaltu jira? Orma kamirraayin ulfaa'ee kanan ulfaa'ee abrishii abbaa mucaa kootiidha. Wanti tafaxxaree jira guyyaa kana raawwannee qamaamafannee jirra waan ta'eef nu lamaan keenya kana yaaduu hin dandeenye ture. Yaa ta'u malee mooyyuu sawunnatiin isaa reedii osoo ta'uu baatee wanti kun wanti tafaxxaru hin jiru ture. Walumaa tamakakkarreetii kan kana raawwanne malee kophaa kootis wanis dammoo humnaan akka faaffa'eetii miti jechuudhaan aara tokkoon deebistee turte. Yooyyaa jaalatamtoota kabajamtoota maatiin mabii jalatti argamtan nagaan kiristoos sinii haa baay'atu jechuudha. Jaalalaa fi gammachuu bakkaa fi iddoo irra jirtanitti baga jala bultii ayyaana faasikaa du'a ka'uu gooftaa keenya Iyesuus kiristoosin singee jechuudhaan ayyaanni kun kan gammachuu kan badhaadhinaa kan milkaa'inaa kan yaaddanii fi kan hawwitan siniif guutamu sinii ta'u jecha har'amoo akkuma baratamee abrishii fi ruutaa akkuma baratamee qabanii sinii dhufnee jirra. Viidiyoo kana hanga dhumaatti akka na waliin taatan kabajaa fi jaalalaan sin beeksisa jechuudha. Buuseen guyyaa har'aa obboleessaa waamtee atis guddaatiin ani narra ga'ee sirallee akka ga'u hin barbaadu. Ani yeroo duraatiif ruutaa waliinan ture ruutaadhaaf kan dhaabbachaa turedha. Yaa ta'u malee guddaatii guddaan narra ga'e guddaatiin kun narratti akka hin barbaada si birallee akka dabalatee dhufu hin barbaadu. Kanaafuu of eeggannoo godhi ishee bukkee yaabbadhu. Hin yaabbatiin sin jechaa hin jiru garuu mooyyuu akka godda'amtu hin barbaadu of eeggannoo godhi jechuudhaan akeekkachiisaa kenniteefii turte. Yaa ta'u malee ani yeroo duraatiif yeroon ani ishee dura badis gootuu balleessitus ishee wajjinan ture garuu mooyyuu badiin kiyyaa fi gochin ani isheedhaaf raawwadhu ishee biratti badii ta'e obbolaa koon gargar ba'een ture. Yaa ta'u malee gocha isheen gootu hundiyyuu kan baay'ee nama jibbisiisuu ture. Har'a mooyyuu firoota fi hiriyoota keessaa kan ishee bukkee dhaabbatee lakkii kun badiidha. Maaf akkas gootaa kan jedhuun dhaabame mucayyoon gana daa'ima abrishillee daa'ima ruutaan illee daa'ima macarrasha quxisuu kootiti. Kanaafuu isheen baay'ee daa'ima daa'ummaa immoo waan baay'ee nama godhuu danda'a. Garuu yeroo duraatiif ani yeroo hundaa amakkaree yeroo ishee gorsaan ishee teechisu karaa gaariidhaan deemaa isa ofitti deebisaa turte. Garuu ergan ani harka keessaa fudhadheef isheen baay'ee tokko nama baddee dhiira bakka fiddee hin beekamu asiif achiin dhiira baastee buuste jechuudhaan baay'ee tokko gadditee dubbatte. Yaa ta'u malee obboleessis maaf akkas jettaa atillee mataa dubaraa qabda isheenis illee daa'ummaas ta'uu danda'a wanis dammoo ishee itti fakkaate ta'uu danda'a. Ati mooyyuu akkasitti dubbachuu hin qabdu akkamitti kana jechuu dandeesse jechuudhaan baay'ee tokko aaree gaafatee ture. Ani tacaacacii miidiyaatiif osoo hin taane jechoota namoonni naan jedhuuf osoo hin taane dhugaan dubbadha jechuudhaan deebisteef. Akkasii miti dhugaa kan nabse xurii hotaatu kan ta'e isaan har'a inni laayifii wanis dammoo jireenya garan biraa jiraatee wanis jammaree jedhee haala kana kan taqoxxa'uu miti jechuudhaan dubbatee jira. Isheenis inni garuu akkas ta'eetis ta'u ani wanta tokko hin beeku.
Kanaafuu guddaatiin ani sirrallee akka gahu hin barbaadu. Jireenya isaan jammaran har'a waan dhaabbatu. Na'am baaba. Kanaafuu akka ana akka hin taane cinaa ishee dhaabbachuu sin oowwu dhaabbadhu garuu laphee kee kennitee fi akka ana keessi kee akka hin tasabbarre siin jechuu barbaada obboleessa koo. Isheenis anaaf obboleettiidha. Innis anaaf obboleessa. Hoo dhugaa daa'imni kun nafsa xurii taatee daa'ima keeraashii keessaa qabaatte jireenya jammare jechuun jireenya dhaabbachuu hin dandeenye ta'uu osoo hin taane jireenyi kun gabaabbumaan dhaabbachuu hin danda'a. Kanaafuu hoo dhugaa nafsa xurii taates wanta beeknu tokko hin jiru garuu isheen amma haala isheen itti dhufaa jirtu kun baay'ee kan nama gaddisiisudha jechuudhaan baay'ee tokko gadditee dubbatte. Namoonni dura ishee jiru hundi akka isheen baddu malee akka isheen deebitee hin barbaadan. Anaa fi Meeriin baay'ee wal barre hin beekna maalummaa walii garuu haala isheen akka isheen irra ooftu goosisaa waliin taasisaa jirtu kun baay'ee tokko kan nama gaddisiisu jechuudhaan bifeen obboleessa ofiitti dubbattee jirti. Yaa ta'u malee innis hoo dhuguma Abrishirraa kan akkas taate hoo dhugaa garaa ishee keessaa wanti kun jiraatee wanta dhokatu miti. Wanta boru mul'achuu danda'u jechuudhaan innillee itti dubbatee isheenis eeyyeni inni koo dhugaadha garuu mooyyuu haala kana kan isaa ofitti hin deebisa jettee assaabdu hoo ta'e baay'ee inta goddaati macarrashaarras. Kanaafuu inni yeroo hundumaa yeroo ani ishii bukkee dhaabbadhee maaf akkas goota jedhee isaan lolu buzee obboleetti koo garuu gaafa dhugaa sii galee eessa akka dhugaan jiru eessa akka badiin jiru gaafa sii galee tsatsattaa naan jechuudhaan yeroo hunda natti dubbachaa ture. Garuu mooyyuu jechi isaa amma naaf galaa jira. Kanaafuu atis akka obboleessa kootiitti caana dubbattee garaasaa hin madeessine siin jechuun barbaade malee akka ishee bukkee dhaabbachiin siin jechuu hin barbaanne. Kanaafuu ishee waliin ta'e wanta ishee barbaachisu hunda wanta gaafattu hunda gaafadhu hoo argachuu barbaaddes argadhu garuu Abrishitti caanaa akka hin dubbanne siin jechuun barbaada jechuudhaan buzeen obboleessatti dubbattee obboleessis ani garuu Abrish argachaas hin jiru. Abrishinis wanta hin jedhe tokko hin jiru garuu immoo ani haali kun hoo dhugumaa mucayyoon tun nafsa xurii taatee haala ittiin deemnu irmijaa garamiin akka sirreessinu si gaafachuun barbaade buzee. Ani koo sirriitti si beekaa namoonni naannoo keetirra jiru si beekaa malee miidiyaa keessatti warri ati beektu si beekuu hin danda'u. Kanaafuu ani koo wanta biraatii mitiiti haadhoo koo waan taateef nyaata si barbaachisuu fi kan si hin barbaachisne kan ati jaalattuu fi kan ati hin jaalanne addaan baasee nama beekuu danda'udha. Kanaafuu jecha namaatiin osoo hin taane kun waa'ee jireenyaa obboleessa keeyyaa fi keetitti. Mucayyoon tunis hoo dhugumaa nafsa xurii taatee dirqama haala sirraa'uu qabu si gaafachuu barbaadee jechuudhaan deebistee fi kanaafuu inni garuu gaafin kee sirruma. Ani kanas jechuu barbaadu muddannoon na muddatee si bira akka hin geenye si akka si muddanne siin jechuu barbaade tanani ani yeroo hunda Abrish caanaa itti ta'een ture garuu isa nan godda'e malee isa hin xaqqabne ofii kiyyaafis sibiraata keessa kiyya na taasise jechuudhaan viidiyoon isaanii haala kanaa kan xumurame jechuudha. Ani garuu akka yaada mataa kootitti waan tokko waan lama isinitti himuu barbaada. Ani buzee hammana gara ruutarra akkasitti cituu ishee taasise ruutaan buzee maal goote? Anamoo akka nafti fakkaatetti
Buzeen kan ruutarraa haala kanaan garaa ishii kutattee footoo Abrish qullaa kaastee Abrish waan as faraarraateef wanis dammoo gabanaa obboleessa ishee waan miidiyaa irratti si baasa wayinis mirqaan kan keetii na waliin jiraattaa hona wajjin jiraanne miidiyaa gubbaarratti footoo kan kee raaqotii kana jettee ittiin as faraarraatee isa kana laata jedhee waan gisee hunda gaafii natti ta'u malee akkuma anillee sinillee beektan Buzeen Ruutaa nama baay'ee jaalattu turte yeroo kamiyyuu ishee bukkee kan dhaabbattu turte. Garuu dammoo cita garaa haxii nagayan akkuma jedhamu san Buzeen akka kootitti baay'ee tokko Ruutarraa garaa citee jedhee ilaala. Isinoo mee maal jettu? Ani garuu osoo wanta hundaa dhiisanii dhugaadhaan daa'imni kun garaasaa ishee keessa jiraatee tokko ta'an jedhee kana yaadu mikinyaan isaa dagaagamee ilmoo argatan ijoolleen kun waan ta'eef ilmoon isaanii immoo kennaa hundaa gati kamiyyuu kan hin bitamne ilmoodha. Waan tokko hojjetanii argachuu hin danda'ama garuu ilmoo sa'aatii fi yeroo barbaadanitti kan argatanii miti ilmoon kennaa waaqayyooti jechuu hin barbaada. Kanaafuu Abrishiif Ruutaan yeroo miyyuu kamiyyuu gargar hin ba'an jedhee yaada. Hodhugaa garaa ishee keessa jiraatee mikinyaan isaa daa'imni kun hidhaa isaanii gidduu isaaniitti waaqayyos mooyyuu wayiifoo haala kanaan isaan gammachiise wanis isaan tokko godhuudhaaf haala kanaan itti dhufaa jira. Isinoo mee maal jettu? Kan jedhamu koomentii irratti wal ilaalla. Buzeenoo Ruutaaf iqir hin jetti ani immoo akka kootitti iqir walii jedhanii tokko ta'an jedhee hin yaada. Mikinyaan Buzeen Ruutaa nama baay'ee jaalattu turte nama tokkotti kennitee fi boota kennitee fi isheedhaaf dhaabbattu turte. Ruutaa Buzees hasqayyamtee jirti. Mikinyaanni obboleettii hanti taqayyamtee miidiyaa gubbaarratti footoo obboleessa ishee iddee wayinis akkasan godha han jettu isaa hoo kabajuu dadhabdee nu maaliif kabajuu dhabde numoo anaanis maaf hin mari'annee akkas godhuu jettee maaf hin gaafanne kan jedhu Buzeen kan qabattee haala kanaan ishee xaaraa jirtu. Lamaaniyyuum asitti mooyyuu Buzeen deebii kan deebisuu barbaadu dubartiin takka abbaa manaa fi waan barbaadde godhuu mirga qabdi garuu haala Ruutaan ittiin dhufte kana osoo hin taane abbaa manaa fi waan barbaadde maatiidhaan ala waan go'uu barbaadu go'uu hin dandeessi jedhee yaada. Waa'een akkasitti faayilii walii qabanii walas baraara odoo hin ta'in haala ittiin isaa fi isheen wal quunnamuu danda'an jedhee yaada. Mikinyaanni kun hanta daarii guddaa malee ambiita saba guddaa miti. Haala kanas isheen itti aaruu amma kana itti tamarraru hin qabdii jedhee hin yaadu. Kanaafuu Buzeen osoo gaarillee wanta garaallee go'aafii jirtu osoo bukkee ishii dhaabbachaallee jirtu cinaa tokkonis mooyyuu harka 175 guutuu osoo isheedhaaf boota kennitu harka 125 dogongora qabdi jedhee yaada. Mikinyaan isaa wanta tarkaanfattuu fi wanta gootu hundi ani maafan hin beekne ani maaf hin agarree wanta jechuudha. Yaada akkasii qabdi naan mari'achuu diddee beetasabni hin jiru hiriyoonni hin jiru. Kanaafiyyuu anati ishee faana ture kanaafuu waan gootu waan nyaattu waan oldu ani beekuun qaba jechuudhaan baay'ee tokko dubbattee jechuudha. Jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanaal Immebeet jalatti argamtan nagaan Kiristoos siniyaa baay'eetu dabalatan viidiyoon keenya har'a isuma kana ayyaanni kun kan gammachuu kan milkii kan badhaadhinaa daddabalataa siniif haa ta'u siniin jedha. Kan baranaa as wayinnis dammoo biyya ormaa oollee bara dhufuu biyya keenya galii kan maatii keenya wajjin oollu nu taasisu baay'ee sin jaalladha baay'ee sin kabajaa. Baay'ee.